الحمد لله الذي بلغنا شهر رمضان، والصلاة والسلام على سيد ولد عدنان وعلى آله وصحبه ما تعاقب الملوان، وبعد. قوتو أرسي لينشوتا أمة نبي محمد ورنا قيل أرسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gara sagantaa keenya ka guyyaa har'aatti osoo hin tarkaanfanne isinirraa turuu kiyyaaf maqaa Rabbiitiin dhiifama isin gaafadha. Dhiifama naa godhaa isiniin jedha. Guyyaan har'aa sagantaa lamatu jira. Sagantaan tokko Shaashamannee sagantaa guddaa akka magaalaatti qophaa'ee jira. Sababa sagantaa keessan kana dhaqqabuutiif sagantaa san dhiisee dhufe. Warri nageelle asiin durallee guyyaa tokko sagantaa wahii affeeramnee isintu waraqarra katabe malee Rabbiin katabee hin jiru saniif hafne. Ammoo lama akkanatti hin taaneef sagantaa san ofirraa dhiisee tana waajiba godhee dhufe. Dhiifama qofaa miti wareegamallee isiniif godheef jechuu barbaade. Obboleessi keenya saahibni kiyyaa ka waggaa dheeraa irraa waliin jirru Abdussalaam, maqaa isaa Abbaa Caala Arsiidhaan beekama. Abdussalaam Arsii jedhama. Waggaa gara jahaanatti fakkaata hariiroon keenya ka waliin jiru. Achirraa takkaa wajji addaan cinnee hin beeknu. Waan hojjatuu fi waan dalagu hunda keessatti naan mari'atu, walitti dhufnee wajjin taa'u, akkasuma saahiba isaa munshida sagalee Nuural Hudaa jechuu dandeessan Jamaal Mangistuu, jara lamaaniif jarri kun jara ijoolleedha yoo fuula keessa laalan. Gumaataa fi gumaachi jarri ummata Islaamaa bal'aa bahaa seensa jiruuf godhaa jiran, keessatti ummata Oromootiif sagalee miidiyaawwanii bareechuu, rakkataaf sagalee ta'uu, baankilee ummata Islaamaa akka qalbii hawaasa Islaamaa seentu sagalee ta'uu fi gumaata hedduu dalagan, gara dinagdeetiinis, gara miidiyaatiinis, gara da'waatiinis. Gariin sagalee qabu kana muuziqaa itti tumee haraama itti cafaallaqee of harkaa balleesse. Jarri immoo hadiisa Rasuula Rabbiitiin sallallahu alayhi wasallam bareechanii, Qur'aanaan dheengi'anii bareechanii ummata Islaamaa ittiin tajaajilu jiranii. Yeroo tokko jara kanaaf takbiiraa oowwituu takka isinirraa barbaada. Allahu akbar. Sagantaa isaan lamaan Shaashamannetti qopheessanii turan sababa biyya keessa hin jirreef sagantaa san irraa hafee ture. Guyyaa har'aa garuu ummata kabajamaa, ummata diin ofii jaallatu, ummata dhiirummaa qabu, ummata gootummaan beekamu, ummata takkaa eenyuufuu gad jedhee hin beekne, ummata Nageellee Arsii fuuldura keessa yeroo jalqabaatiif dhaabbadhee haasa'u gammachuu guddatti na dhagahamaa. Baga Rabbiin wal nu garsiise. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Nashiidaa jechuun, nashiidaa tanarratti namni yaada gargaraa qaba. Wanti nashiidaa yaada gargaraa godhe nashiidatu gargara. Ilaalcha namni nashiidaa qabu wanti gargar godhe nashiidatu gargara waan ta'eef. Nashiidaan har'a kiisa keenya guutaa jiru, mana keenya keessa guutaa jiru, nashiidaan bilookii hunda keessaa iyyaa jiru ta Rabbii fi Rasuulli Rabbiin qeeballisani. Yoo akkana jedhu tam akka jedhu deemu ni beektan. Hin beektanimi? Nashiidaa tam akka an jedhaa jiru. Biyya keenya keessatti dhimmi aartiidhaan wal qabatu, dhimmi walaloodhaan wal qabatu waan har'aatii miti, waan waggaa 900 irraa barraa'ee lafa jiru. Waggaa 900 irraa barraa'ee lafa jiru. Biyyi Itoophiyaa keessatti biyyi Oromiyaa taarika waggaa 1000 olii Islaamummaa keessaa qaba. Fakkeenyaaf, gadaa Umar ibn al-Khattaab. Umar Madiinarraa ummata fira Khaalid ibn al-Walid Oromiyaatti erge. Gadaa Umar ibn al-Khattaab keessa Banii Makhzuum daaw'aa babal'isaa jedhee gara biyya kanaa erge. Warri Banii Makhzuum gadaa Umar ibn al-Khattaab keessa dhufanii Shawaa qubatan. Waggaa 1400f jechuudha. Dhufanii Shawaa qubatan. Shawaa naannoo bakka amma gaara Unxooxxoo jedhan gaara beekamaa iddoo san qubatan. Iddoon sun akka warri seenaa himuutti Lallah jedhamuun beekama waggaa 1000 dura Shawaa. Mamaalika Islaamaa yookiin sulxaanetii torban Itoophiyaa keessaa jedhamee taarika keessatti beekama. Ummata Shawaa yeroo jalqabaatiif ummanni Shawaa mootummaa ummata Arabaa ummata Banii Maqzuum wajjin wal ta'anii mootummaa yeroo san biyya kana cabsee of jala deebisee amantii birootiin biyya kana balleessuu jiru fuuldura dhaabbachuuf mootummaa hundeeffatan. Mamlakatu Shawal Islaamiyyaa taarika keessatti beekamaadha. Mootummaa Islaamaa ta Shawaata jedhamtu beekamtu. Daamat 4 quruun walitti dhaabdee waggaa 400 osoo addan citin hijiraa rasuula rabbii irraa sallallahu alayhi wasallam waggaa 282 yookiin 83 jiddurraa jalqabee waggaa 400 osoo addan citin Shawaan mootummaa Islaamaatiin bulte kophaa isii. Allahu akbar. Ummanni warra taarika kana barreesse fakkeenya Ibnu Fadlullahi al-Umarii kitaaba isaa Masaalikul Absaar fi Mamaalikil Amsaar kitaabni kun waggaa 800 dura barreeffame. Abbaan kitaaba kana barreesse waggaa 749 dura du'e. Abbaan kitaaba kana barreesse ka waa'ee Shawaa, waa'ee Baalee, waa'ee Sirkaa haasawu, waa'ee Sidaamoo, mamlakatu Sidaamoo al-Islaamiyya, mamlakatu Hadiyya al-Islaamiyya. Hadiyyaan kophaa isitti mootummaan turte. Sirka waggaa 200 sirkaan ni beeytanimi? Mee namni sirkaan beeytan? Beeytan jechuun dhayxan jechuu miti, namni dhageettanii jirtan. Sirka eessatti argamti? Arsii bahaa laga kamtu jala yaa'a? Lagni isii jala yaa'u laga kami? Isii fi Baaleen ka adda muru laga Waabeeti. Ibnu Fadlullahi al-Umariin fira Umar ibnu al-Khaxaabi. Hortee Umar ibnu al-Khaxaabitti gala. Seenaa kana ka barreesse isa sani. Sirka mootummaadhaan kophaa isiitti bal'inni isii guyyaa 6 deemsisa, dheerinni isii guyyaa 3 deemsisa jedhee dubbate. Waraanni sirka kophatti qabdu, sirka waraana 3000 kophatti qabdidha ka faradoo. Baale waggaa 900 dura waraana faradoo ka fardaan socho'u qofa jechu 18,000 qabdi. Mamlakaan Hadiyyaan har'a amantii birootiin guututti jijjiirame kun waraana kophatti 48,000 qaba. Sidaamoon waggaa 800 dura namni amantaa biroo tokko keessa hin jiru Islaama malee. Kana Ibnu Fadlullahi al-Umarii akkasuma Shihaabuddiin kitaaba isaa Subhul A'shaa وكذلك الطبري إمام الطبراني طبري كتاب إساء المنتقى ابن الجوزي المنتظم في تاريخ الملوك والأمم مماليك تربا إثيوبيا كيست أرجمان في شرق أفريقيا التي تقع في شرق أفريقيا جئ كاي. وكذلك ابن حجر مماليك كان مقاص أهل تربا بيوت حبشا كيست موتما قواك أبو جتشن دبتي بركوته. وري تاريخ كان هملال ورا وقال بجه درا غري وقال بسد درا غري وقال بسقل درا دوي. Ummanni is Oromoo alaaqaan yookiin hariiroon inni Islaamummaan qabu waa waggaa 200 asiitii miti. Amma taarika Oromoo itti kaasee haasawu namni Waaqoo Guutuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Muhammad Gadaa Qaalluu yoo fagaatee fagaate waggaa 200 biran ta'u taarika Oromoo kaasuu yoo itti dubbatu namni. Garuu ummanni kun ummanni Oromoo Oromoodhaan hin beekamu. Maqaa Gaallaa jedhamuun barraa'e. Kitaaba hunda keessatti Gaallaa jechuun barraa'e. Hatta warri Arabaa taarika barreessellee ummata Gaallaa jedhamutu qubata jedhee dubbate Oromiyaa keessa. Laga Waabee har'a taarika isaa wama dhihoo namni sehu waggaa 800 dura Ibnu Fadlullahi al-Umarii laga Waabee Baalee fi Sirkaan adda kuta jedhee laga Waabee irraa dubbate Waabee Shabalee. Baalee waggaa 900 dura jirbii oomishee gaabii hojjetee Suuriyaatti ergaa ture Falasxiinitti. Waggaa meeqa dura isiniin jedhe? Waggaa 900 dura. Qabxii kana wanni an kaaseef taarika isinitti himu qofaafi miti. Alaaqaan hariiroon islaamummaaf hojjetu, islaamummaa wajjin dhaabbatu, islaamaaf gumaata kennuun Oromoon qabu. Abdusalaam haa galatoomu. Qabxii waa'ee seenaan keenya kaleessa eessa ture jedhu keessatti nashiidaawwan hedduu hojjete qaba. Eessa akka inni akkasi dubbisee argate hin beeku. Kaleessa keenya wayita inni faarsu, kaleessa keenya wayita inni qoqqotee dubbatu garaana nyaate Abdusalaam Arsii. Nashiidaallee yoo hojjetamte dogongorri tokko osoo khayrii fakkaatu, dogongorri tokko rasuuluma qofa faarsuun Rabbiin dhiifnee jalqaba. Kafaarfamuu qabu eenyu? Kafaarfamuun haqa qabu. Mee amma nashiidaa Rabbiin faarsitu naa fidaa. Jirti? Wanni nashiidaa baasu hundi rasuula faarsa. Rasuula faarsuun kabaja itti godhuun lituwaqqiruuhu Rabbitu dubbate akka kabajjanii sadarkaa itti gootanii fi jedhee Rabbi nu ajajee jira Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waan wal naman gaafachiisu kun. Garuu jalqabni eessa? Nashiidaa dhaamamtu keessa nashiidaa waa dhaamsitu osoo hin taane ta waa dhaamtu. Nashiidaa nama dabaltu malee ta nama teessiftu. Nashiidaa nama gariin hedduun hojjetamtu biyya adda addaa keessa deemnu arginu. Nashiidaa hojiirraa si teessiftu. Nashiidaa abdii si gootee sima du'aa reeffa deemu kana goota si fakkeessitee gootuma fakkaatee duniyaarra deema namni. Du'a ammaan reeffa keessa deemu kun kam huccuu uffatee deemu kun la kaleessa keenya tan yaadachiiftu osoo hin taane tan dhuka lafee keessaa qabdu tan foon lafee gubbaa qabdu isiisan ummata islaamaati gumaachuu jiranii. Obboleessa kiyyaa, guyyaa har'aa guyyaa keeti, baga gammaddee, baga Rabbi tanaan si gahe. Ammallee Rabbiin sadarkaa isaa haa dabalu. Warri Nageellee Arsii sagantaa qabaa narraa nafinaa jedhee isin yaamee awwaachuu keessaniif, ummata akkana of duubatti waan abdatuuf namni waa hojjeta. Gaafa ummata of duubaan qabne, namni of duuba mil'atee nama of duubaa dhabe, namni of dura deemuu hin danda'u. Baga eenyummaa keessanillee garsiiftanii nu ulfaadhaa, galatoomaa isiniin jedha. Sa'aatii salaataa wajjin waan wal qabateef laftillee Ramadaana nu boochifte, imimmaan san nurraa haqu Rabbi nu haa taasisu. Biyya Itoophiyaa biyya keessa jirru tana nageenya isii kan harkaa laaqame kana tasgabbii itti roobee tasgabbeessee nagaya hawwine sanitti nu deebisu Rabbi nu haa taasisu. Ulfaadhaa, galatoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.